Maal ta'uu kan kee? Maali? Keessuma! Hey! Keessuma! Akkami? Gurri sinna ga'uu diddee. Gurri bee nu dideera jedhe. Waali ishii kana sakkatte beekottaa laata. Maal ta'uu kan kee? Galgalaa ganama waan meeqan bana jette mataa dhukkubsitaa hin jedhe. Sammuun nagaa miti hin jedhe. Taamii ol galaa waala. Waa ilaaltanii naa. Baay'inni rakkoo jira. Maal ijoollee? Mana Maal ana sii godhan jedhe. Mana barumsaa isaan kan deemu. Asitti himu. Fuuloo agartanii. Maal? Maal gooftaa koo kun hin jedhe. Ijoollee barsiisaa jira. Maali jedhe kana eessaa walitti qabdeen jedhe. Innaan jedhe. Ishee akkana babbareeddu kana eessaa fiddeen jedhe. Nan barsiisaa jira. Innaan jedhe. Maal ta'uu kan keeti? Maal ijoollee? Kana keessa sammuu maaltu jira jedhe. Mana as keessatti barsiifnaa. Nyaata barsiifnaa, akka itti mana qabatan barsiifnaa, akka itti wayyaa miiccan barsiifnaa, akka itti siree, akka itti nyaata qabatan qulqullina barsiifnee amma biyya alaatiin qopheessaa jirraa garuu fuulduratti immoo biyya keessaa warshaa kan galanus hojii mana kaaffee hoteela kan galanu barsiisuudhaaf karoora qabna jedhee. Waanuma kan mana kana keessatti. Nan kireeffadhee jalqabee bareessu. Maayini kana banuu irra maayini jedha. Lakkisaa akka itti hafan baru. Kana lama. Akka itti hafatan baru. Maayini jedhe yaa baay'ee. Maayini as keessi immoo. Asitti qulqullina kana biyya Arabaatti waan akkana kana jira. Qulqullina kana akkatti mana qabatanu, akkatti iddootti dhiqatanu, iddoo mana qulqullina kan hunda irratti baratama jecha. Kanarramu. Kanatti baratama. Kana keessa ciisanii dhiqatudha. Buna goota buna ni qorfatu. Gaasuma. Dubbiin dhume jecha. Hamtu kana keessa kan kana duulaa kan jedhan. Ijoollee dhageessan hundi keessan gurbaa kana taana fiira dhageessan. Mucaa kana duuka waan inni jedhu kottaa baradhaa. Yaa waan galata kee. Galata kee yaa rabbi jedhan. Namni kanuma naa gammadaa jedhee subaame. Baata kana moo kana ana miti namni guutummaa iyyuu fi gammaduu qaba. Baga rabbi kanaan si gee qaqalee gurbaa. Jabaan dhaqee ijoollee koo ergaa. Dhageesse nagaatti kaa. Maal ta'uu kan keessa. Baay'ee subaa.